Artist Andu'aalem Gosaa mirga wabii dhorkame. Andu'aalem Gosaa du'a kaadhimaa isaa Qananii Addunyaan shakkamee erga to'atamee guyyaa 2 booda mana murtiitti dhiyaatee jira. Abukaattoon isaa obbo Liiban Abdii BBC'tti akka himanitti poolisiitu Andu'aalem mana murtii federaalaa dhaddacha Araadaatti dhiyeesse. Jalqaba torban kanaa kibxata barii erga kaadhimaan Andu'aalem sababa ammaaf hin beekamneen kufuu booda qorannoof to'annoo jala oolchuu poolisiin beeksisee ture. Modeela akkasumas beeksisa garaagaraa dalaguun kan beekamtu Qananii Addunyaa umurii 25tti du'uu seenaa dhaloota ishee irratti ibsamee jira. Awwaalchisis guyyaa roobii magaalaa Finfinnee Bataskaana Kaatedraalii Qulqulluu Sillaaseetti raawwatamee jira. Dhaddacha har'aa irratti poolisiin Qananiin akka lakkoofsa Itoophiyaa ebila bultii 1 2017 barii sa'aatii 10tti mana jireenyaa ishee gamoo 5ffaarraa kufuu dubbate. Isa waliin waan jiraattuu fi isa shakkinee to'annoo seeraa jala oolchinee jirras jedhe poolisiin. Kanaafuu shakkii kanaan kaanee qorannoo akka geggeessinuu fi guyyaan 14 qorannoof nuuf haa kennamu jedhanii gaafatanii jedhan abukaattoon isaanii obbo Liiban. Poolisiin dhaddacha irratti hagammaa ashaaraa kaasuu qorannoof reefa hospitaalatti erguu akkasumas ragaa namaallee sassaabaa akka jiran dubbatan. Amma suura galmee waliin walitti qabsiisuuf jecha ragaa namootaa fudhachuuf hanga qorannoon reeffaa dhufu qorannoo waan goonuu fi guyyoota 14 gaafachuu dubbatan. Gama kaaniin abukaattoon Andu'aalem immoo shakkii poolisiin dhiyeesse mormuun dubbachuu himan. Nummoo waliin jiraachuu malee gidduu isaaniitti homaa rakkoon akka hin jiraanne guyyaa sanis nagaan oolanii isheen footoo ka'anii inni hiriyoota isaa waliin konsertiidhaaf qophaa'aa ture nagaan oolanii galgala gara manaa akka seenan dubbatan. Waldhabbiin homaattuu jidduu akka hin jirre erga tsoominii kamee booda jaarsummaa ergee fuudhuudhaaf walii galanii qophiirra akka turanis dubbatan. Kanaafuu jidduu isaaniitti homaa rakkoon waan hin jirreef inni ajjeesuudhaaf motiivii yookaan yaada akka hin qabaanne ibsan. Poolisiinis amma kuftee argamte jedhe malee inni akka kuffise inni akka darbate wanti agarsiise waan hin jirreef haala amma jiruun aaddee Qananiin of ajjeesuu ishee malee nama biraatiin yookaas maamila kiyyaan du'uun ishee waan irra hin ga'amnee fi wabiidhaan akka ba'u gaafachuu BBC'tti himan. Dabalataanis aartist Andu'aalem teessoo ga'aa waan qabuuf yeroo barbaadametti dhufuu waan danda'uuf ammas boo'icharra gaddarra jira ba'ee gaddasaa akka ibsatu mirgi wabii isaa akka eegamu gaafannee jedhan. Haa ta'u malee manni murtii gaaffii mirgaa wabiin gadhiifamuu akka dide himan. Amma ajjeechaan waan shakkameef yeroodhaaf mirga wabii isaa hin ilaallu bu'aan qorannoo reeffaa haa dhufu ragaanis walitti qabatuuti beellamatti aanutti dhimma wabii isaa laalla jechuu dubbatan. Amma yoo ba'ee miidiyaa hawaasummaa irratti wanti jiru xiqqoo waan ho'eef beellama tokkoffaadhaan mirga wabii isaa eeguun xiqqoo rakkisaadha jechuudhaan abbaan seeraa beellama qabaachuu himan. Akkaatuma kanaanis guyyaan 13 heeyyamame beellamni itti aanu